Sakumaira Hamledan Garal Sakiti Mutumata. Warrun ye warramana namo dumo mal jarana kan nuwa moy jettani kesuma dambafatani warramana tani taqi gurtatani qarshi dutulatani rafit nure kubatani akka rafne fi manni bana allu sadi qanqe kana warramana namun jiru mana kisa anu fi qofaudi isa kan wa muin jettani kesuma damba fatani na to dufe singa lafan era aburte undaf angafata oni kubi afan oromon anga sena nusorte sabonticha saba at gudda kenya ati ye gudda kenya ati gaafa ireen nuuf tolte ni dhaabbanna bar tokko siidaa yaadannoo keeti. Argaa jirra amarraa siidaa amoota hedduu kan dacheen baattee barruu isheerraa qabdu. Dhugeen machaa miti dhugaan dubbachaa jira. Dhugaa dubbiin haasaa maarree siif kan hin taane siidaan eenyuudhaaf ta'a? afaan nawaalan qabsoon ifa bahe lafeetutti cabe dhiigat dhangala'e noo alii birraa isaayyaas hordofaa gaaddisaa birruufaa bodirrii biifaatu ittiin jaarsa ta'e arrammoo guddisuu fi beekan gulummaafaa lataa qanee Abrahaam Tasfaayee anafaatu ka'e goolee kan muuziqaa goolee kan walaloo ijaa bara darbee ba'aa jirra haloo meerra mileen maaloo tombora dukkanaa ibsaa saba kooti tombora dukkanaa ibsaa saba kooti maqaatiin jiraadhaan qoonqoon hoomaa miti adeemes dadhabu tiradhee suutuma abdii ta'uun sabaaf anaaf kaayyoodhuma ani ximqataadha takka natti tolu takka rakkataadha rakkachuus bal'achuus yoo ta'e carraan koo lammii jiran keessaan lakkoofsaan tokko nabushu nambula jaalala biyya koo dirqama lammummaa misoomaaf nan duula dirqama koo ba'eeni mirga koo falmadha kanan godhu taanaan yoos maaf hin baradhe maafinis baradha saba koof dhaladhee miti jiraadha saba koof dhaladhee eenyuuf hin jiraadha hundee isaa jabeesseen utubaa dhaabbadha nyaachuuf hin jiraadhu jiraachuuf hin nyaadha yoo lubbuun jiraadhan biyya koo hojjedha isinoo nyaachuuf jiraattu moo jiraachuuf nyaattuudha jiraachuutiif nyaadha nyaachuuf jiraachuun kun dhaloota awwaala hojiirra naaf ooshaa ergaa koshii kana hojiirra naaf ooshaa ergaa koshii kana yoo nyaachuuf jiraattan ilmaan hin horinaa yoo nyaachuuf jiraanne waan kaayin dabarraa isheen bor maal nyaatti maal saammoo ilmaan horraa aramaan midhaan hin tolchuun balleessa yoo summii aramaatti biifan maleessa biqiltuu dhaabanii yookiin sanyii facaasanii yoo aramaan dhaale maal bu'aa qabame yoo kasaaraa malee hubadhaa ilma namaa nuti addunyaa kanaaf aramaa ta'uu hin qabnu kaa hubadhaa ilma namaa nuti addunyaa kanaaf aramaa ta'uu hin qabnu kaa muka firii kan nu ta'uu qabna beekaa kan boqqalli keenyaaf dhalli dhala keenyaa cirtee irraa soorattu arra biqilchina utuu yeroon jirtu waa'een biyya ofii waa'een saba ofii nama dhibaaf malee maaf qorraan gubata gootni mana isaa dhiisee ol qamukaatti galee niitii fuudhee ilmaan horee utuu qabu dandamatee beelaaf eegu lafee cabee dhiiga cobsee dandamatee hundaa obsee tokkittii lubbuusaa utuu hin qusatin kan inni alagaan wallaansoo qabuu fi of jecha maaliiti waa'een biyya ofii waan nama dhibuu fi gootichi Oromoo Taaddasaa Birruume kan deebitee hin galleef tokkittii lubbuusaa kan inni arjoome biyya isaaf saba isaatiif malee waan biraa jiraame
nama dhibaa. Waa'een biyya ofii yaadnaan nama dhibaa. Har'a garuu xinnaachuu biyya isaaf rakkachuu saba isaa meeqa quba qaba. Ofa gaafannu mee deddeebinee keessa namummaanii kan qabdu akkas ta'u maleessa. Utuu bara Minilikii duguuggaa sanyiitiif murteeffatee ka'e Oromoon aarsi Oromoon ni baalee sodaa du'aa malee irree gootummaatiin dura dhaabbanne ta'e seenaaf eenyummaan arra ittiin dhaadannu nuti jira jennee yaaduu waan fakkaatu miti. Garuu isaan sodaa malee caba lafee sodaa malee du'a lubbuu seenaaf eenyummaan keenya irratti akka nuuf darbu xiqqaatiin malee galatni gootota Oromoo durii hin dhaalchisnu dhaloota jechuudhaan seenaa xurii kennaa badhaasa uumaa kabaja eenyummaa isaanii lubbuu isaanii utuu qusatin maatii irraa addaan ba'anii daangaa biyya keenyaaf eenyummaa irratti hin boonnu dhiigaan nuuf ka'anii galatni gootota darbee fi orraa irra jiranii galatoomanii. Oromoon duufaadha nuun jedhanii hin beekanii. Oromoon hiyyeessaa nuun jedhanii hin beekan. Oromoon dabeessaa nuun jedhanii hin beekanii. Waa akkas akkasiin nuun moggaani maqaan dhaga'een beekon afaan namaa keessaa. Waa'ee jabdummaa keenyaa Oromatu odeessa. Oromoon beekaadha. Oromoon gootas. Oromoon dureessa. Afaan walii beeknee garuu yaada walii wal dhaalle maleessa. Kanan nama aarsa. Beekaadha nuun jedhu akka beekaa qabnu nuti soo beeknaare akka saba beekaa qabuutti jiraachaa jirraare. Dureessummaas qabnaa ormis dhugaa nuuf ba'a nuti soo ni beeknaa. Dureessota dureessummaa isaanii hojiin agarsiisan garuu meeqa qabnaa. Kunnaaf gaaffii kooti kan koof kan namoota na fakkaatan mara. Gaaffii yeroo dheeraa sababiin awaadina qaammatu garaa takka uumaa takka nama takka ofitti hin gadda. Takka nan gungumaa takka nan mammaaqa takkas yaadan bada maaliif hin dhaladhee anaan jechisiisaa uumamuu koof gaabbiin uumaa gaddisiisaa. Nuti of salphisnee wal salphisnaan malee qomoon keenya biyyi keenya sabni keenya silaa kan ittiin boonanii innan baraa yaadaan dhukkubsadhuanii waan nyaadhee buluun qoonqoof dhabnaan mini. Ilmaan haadhaan tokko abbaanis tokkootu caaltuudhaaf guddattuu caaliif guddinaatu qooda wal gorsachuuti isaan walamatu. Isaan silaa kan walitti baqatu qaaniidha fira koo isaan ol ajjeesuuf walitti kakatu. Amanta namanaa dhiisa malee lubbuutiin jiraadhee utuun kana ilaalu sammuun koon boqotu. Nusi waaqumatu meen saba qabna biyya wal jaalladhaa waliif yaadaa jedhee labsiisaaf nan iyya. Walta'uu saba koo argadhu nan fayyaa sana ta'uu baannaan jiraachuu mannaati yoos du'anaaf wayyaa. Ammuma yoomiitti maaltiin abaarsaa maalumaaf diinummaan babal'achaa bula nu gidduutti waansaa. Sooressa qalee maaliif waamaa dhabasaaf maleessaa hiyyeessisoo namaa. Iyyeessoo natu nyaataaf iyyeessa isa tokko hamachuun maaliifi gaarii waliif yaadummaa dhibee waliif keenya abbootiin amantaa jechaan wal bisheessu. Hojjetaan waajjira sobaan lanneessu abbaa manaa fadha manaan ollaatti oladheessu kanarra maaliifni waan nama yaaddessu. Waaqayyoon sodaachuu dagannee ofirratti gaarii waliif yaaduu safuuf wal kabajuun babbannaan nurkatti caamsaa nu dheeratee roobni roobuu dide kun waan biraa miti deemsa keenyaaf fide. Cabbiitu nutti roobe bakakkaatu harca'e. Cabbiitu nutti roobe bakakkaatu harca'e. Namni hubannoo dhabee yaadni isaa manca'e. Midhaan ittoo ta'u midhaan biddeen ta'u gatiin isaa mi'aaye. Yoo gurguruu malee bituuf gabaa dhaqu yaaddoo namaaf ta'e maddi dubbii eessaa gara miitii badee ana ta'innaa laa jedhee maaltu yaade hundumtuu ofiisaaf akka nama dhugaa ofirra dabarsee kaa namachuuf fiiga. Isheedhaa isaa isintu akkas godhe malee abbaan badii ana maaltu jedhe.
kan ofiif balleesse kaan bakka buufata lafa nyaatni jiru adeemee fuunfata iyyeessi argachuuf inni sila qabu itti dabalachuuf hundumtuu wal dhiiba morkii lamaan gidduutti dhugaan bakka dhaba furdachuu sooromuu maaf ta'ee dirqamni egeree saba isaa egeree biyya isaa maaf wallaala namni ulfaadhaa jiraadhaa.